Himadhu. Nam Nama beeytanii micaa kana taajuu micaa taajuu shurrubbee gadaadha. Gadaa akkam jirta? Nagaatti hin jiraanii bar. Nagaa qabdaami? Amma Baga naga jiraate. karaadhaa fi maamaa kiyya naaf fidaa. Oromoo dhagaa waan inni jedhaa jiru kana gargaara akka haati sii dhuftu godhaafi jedhin warra isaa wajjin jiru amma bootee inni jiru kana illee gaafadhee ni jira. Haadhaan wajjin haadhatee wajjin haasofte Hin dubbisaanii bar. Yoom wajjin haasofte? Kaafattiidhaan dubbisee bar. Okay. Gargaaraani haati akka dhuftu warri biyya Egypt jirtan warra ammoo biyya kana ispoonsara ta'uu fi dandeettan akka haati isaa dhuftu gargaaraadha. Achi amma maal si godhaa jiran jirti? Maaltu jira? Maal nyaata? Waan Oromoo warra jirtanillee dhaqaaniitiin gaafadhaani gaafachuu ni dandeettaniini akkasimis gaafatuu danda'an. Wannaa dhayxanii namni gaafachuu barbaadan na qunnamaatiniin boota inni jiru sin geessaanii jara wajjin haasa'ee jira garuu awwala faqqachiisanii dhaqa warra qabalee biyya kanaa faqqachiistanii dhayxanii gaafachuu dandeettanii. Ani noon yaara al jira bar. Yaa waggaa sagalin beeka. Kalee gubiristaagie isaatilleedha guyyaa dhaloota isaa. Akkas Oromoo garuu haga hadhaa Oromoon dhuftee si gaafatte hin jirtu? Maal? Namni dhufee si gaafate jira? Takka. Namni tokko hin jiru. Takkaa jira bar. Akkanatti Oromoo takkaadha. Eenyuun? Isiin beek baabaan kiyya beekaadha isii isinis na beetiidha. Maqaa kiyya hibeetiidha ani isiin beeku bar. Okay, isiin dhufte namni tokko si gaafate garuu. Takka Oromoo malee. silaa biyya kana keessa nama baay'ee jira. Takka malee naa gaafatanii akkasitti hedduu faranjiidha asattuu naa gaafate bar. Faranjii bicha dhufe inni isa wannaa jedhaani garuu nu baay'ee mata keessa jira namni isa dubbisuu barbaadan isa dubbisuudhaaf waan takka isin hin barbaachisu bira dhaabadhaani akka ittiin dhagaamne ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu osoo gootanii gaariidha garaa nama nyaataa dhugaa galatooma.